Suurri ani sidii isanii tatmaam nan dhiistu. Si barbaacha dhufteetudha kan isheen himmaan ishee buusta bu'aa jirtu. Kanaafuu harka fuunee uummata qashtee akkam jirtu nagaa keessanii iddoo jirtanitti nageenyi keessan badhaadha haa ta'u. Egaa deebi'ee dhufeera. Akkuma viidiyoo darbe irratti argitanii Habiigoo waamee hiriyaa Habiigoo waamee Habiigoon akka bilookii na godhe yoo xiqqaate immoo hiriyyummaan akka itti fufuu qabnu waan akkasii itti dubbadheen ture. So mee waan har'a immoo waan ta'u walumaan laallarra qaaman isa arguudha kanan ani dhufe already naannoo mana jireenyaa isaaniidha kanan ani dhufe. Hiriyaadhuma isaa faana walii gallee walii bilbilleetti kan inni nama as jiru jechaadha. Amma naannoo mana isaa already manuma isaatti kan hin argamu. Intini seetaappii ilaallee anumti hiriyaansaa gara manaatti wal seennaa jechaadha. I hope akka inni dhiifama naa godhu dhiifama jechuun balleessirree maal akka ta'e natti mul'atu garuu jechuun jira miti bifuma duratti ittiin hiriyyummaadhaan akka itti fufnuudha kan inni barbaadu nama tokko faana walitti bu'aa akka ajaan hin barbaanneef. Sababa kiyyaanillee yaaddoowwan garaagaraa keessaa akka inni galu ajamteeneef jechaadha. Anillee boqonnaa sammuu argachuuf akkuma durii keenyatti hiriyyummaan osoo walitti itti fufnee bareedaadha jedhee waan yaadeef kan inni kana gochaa jiru. Egaa akka waan duratti inni nareebaan turreetti amma immoo anatu isaa itini jechaa ture jechaadha. Jira jechaadha. So mee walumaan laalla waan ta'u hiriyaadhuma isaa faana wal seenna. Egaa rabbi garaa naa laaffisu maalan jedhee waan bira. Dhiifama naa godha jedhee yaada. Hiriyyummaan itti fufna jedhee gaafan gaafadhuuni. Tole naan jedhee yaada yoo ta'e naan jechuu baattus waan ta'u hunda isaa walumaan daawwanna qashtiiwwan koo. Akka sanitti isin immoo rabbiin naaf kadhadhaa akka ta'u immoo abdii guddaan qaba. Wanti jiru kana mee walumaan turre. Hiriyaansaa dhufaati kan inni jiru dhufee na fuudheeti kan inni wal seenu gaafa Habiigoon na argu garuu miira akkamii akkatti dhaga'amuu danda'u aakshinii akkamiillee akka agarsiisuu danda'u dhugaa ammumaa kaasee na dhiphisaa jira. Maatiin illee mana keessa jiru yoo ta'e rakkoon akka hin uumamne asumaan sodaachan jira. Akka saniin goone illee abdii guddaan qabaa mee walumaan laalla waanuma ta'u kaame. Rabbi nu haa gargaaru. So asumatti waliin eegna xiqqoo isheen garuu maal isinitti fakkaata mee waanuma miira keessa galee iyyuu wayiseetu waan na reebu fa'aa isinitti fakkaata. Immoo dhiifama naa godhee okay mana jedheetuma waan mana simatti isinitti fakkaata. Mana bitaadhuma natti galaa jira. Dhuftee. Akka. Fayyaa? Jirta? Suuzira? Haaliidha mata beektonni? Dhuftee qaba gaa? Dhufeera. Sodaachan jira garuu. Homaa tokko hin sodaatin. Namni mana keessara? Namni hin jiru isumatu jira. Qopaasaadha? Qopaasaadha. Wajjumaan turree biraa ka'ee manni. Muudiitiin akkattiin biraa ka'ee dhufee si garramu beeka. Inni yaadeera garuu waan ani dhufu waan akkasii. Iyyaanne homaa tokkollee. Dhugaa. Maal akka inni jedhuuf maal akka isatti dhaga'amuuf yeroo si argu maal akka inni ta'u. Yaani yoo aksiniin argisiisu miira isaa minamina na sodaachisaa jira. Na kabalaala. Sin kabala sirraan qaba. Haayisa shin sodaatin. Mee walumaan haaseennu gaayis. So walaa baanu. Guys, egaa qaqqabneerra dhugaa hedduma tokkoon sodaachaa jira. Yaa rabbati nu gargaara. Mee wanta walumaan laalla waa maraaf. Haftee. Waan tokkotti dhaga'amaa jiru si. Yesus. Nama tokko sodaatinati. Ani hedduma tokkoon dhufachaa dhugaa. Lapheen na dhaataa jira beeki. Waan sodaatu. Keessa yaa rabbi wayitu mana laalu bakka akka inni ta'u maal akkam jedha laata maal jedha laata maaluma na kabalu faanatti fakkaatamu mana isaa dhufuu duwwaa waan salphaa miti beek. Manatti namni mana isaatti nama reeba dittiin sodaatin qaqqamaa tokkoyyuu. Ani si faana fa'aa walitti buute yaadee. Rakkoon qabu natti bu'eessa gaa iddoo ga'uun qabu. Maal hojii fiddee dhufte kaasee hin jedhadhee yaadaa ramma. Amma jechuudha akkati qobii kee dhufteetti baruu qaba malee amma
akkanani si waamee dubbii kana nuti walii gallee akkas goonu barraan. Okay, akkan si faana dhufan beekuun nam jechuun. Beeku bakka ani callisee nan gadi ba'e. Akkasii. Hin beeku. Maa tokko hin beeku. Gaafadheen dhufan jedhaan jechaadha. Bakka gaafadheen daawwalee diidatti qosoqqoseenaan gadi natti ba'e dingata otoo deemuu yoo itti malee akkaataa nuti itti walii gallee dhageenyaan isuma dhugumaa si caalaa anaatiin jibbaa jechuudha. Kanaafuu maa tokkollee itti ta'uu hin qabu. Yaarabbati na gargaara. Kanaafuu hin sodaatiin miira sodaa keessa kan seenu. Achi gola keessa yaala. Waam taaree. Abbi! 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 Waanni? Maan sa'aatii meeqa raftati? Kootti fakkaate maalli? Kootti maalli? Mana kee iyyaafadhee dhufe akkasitti nasi maxxamu. Kootti? Hara na hammadhe yoo xiqqaate akkuma dur na dubbisutti na dubbisi. Yesuus. Mana kee iyyaafadhee dhufe. Hojii jedhamti kun hundumtaaf. Maalla hojii godha naamuun maaliin godhen? Haftee waan beekuun qabu baay'isawwee sumaa gadi ba'uun anis argeeni olla fidee. Mana kee iyyaafadhee dhufeen akkasitti nasi maxxaate. Haftee maal akka gochaa haftee waan beekuun haftee waan beekuun qabu. Yaata akkasittiin hin fudhatini maanni ani akkaataan anitti maalni si baran ture minimoon dingata ba'aan jira. Waa suuqiitii bituu deemaan ture. Haftee dhaggeeffadhu bannaati fayyuma wajjin. Waanuma beeku wayii qabu gadi ba'ee tasana argeen darbee meeqaffaarra innaa natu si geessaa as dhuftee nuyi sitti maamnaa dhee manaan nagee dhufe. Wanta qabnu fixanneerra miti. Akka nam tokkotti sin jaalladha sin kabaja wajjin nyaanneerra wajjin dhugneerra. Sanaanii nani barbaadan Si galimti kanaaf jechi wanta tokko gidduu keenya hin jiru. Beeka akka humtuu wal arguun hin barbaachuu wajjin hojjechuun hin barbaachisu. Maaliif rakkoo maal qabu wal argin duratti akkamitti waliin nyaannee waliin dhugne akkuma noo wal sin jaalladha sin kabajatu kana miti. Sana bakka fi rakkoo orma maal qabaaniifati yoo hiriyyummaadhaan itti fufnee boqonnaa sammuun argadhe rakkoo maal dhuguma na jaallatti taanaan anan irraa fagaachuun keenya dhiphisaa jiraatu hiriyyummaadhaan yoo itti fufne rakkoo maal qabaadha. Akkam gaafitti hiriyyummaa. Akkuma dur hiriyaa turre miti ilaaniifati jalqaba. Suuraan si dhiise miti maaf nan dhiistu. Ani bar iddoo haajan siif qabuuf haja hiriyaa koo durii taatefanii biyya sani ba'eetoo mana keessan iyyaafachaa mana hin beekne chaalenjii kee meeqa keessa darbeetoo mana kee dhufe amma akkasitti nasi mattaanii ati xiqquma gara nama dhibda dhugaa waaqa kanuma gannu intini jechaa baateti si jammar. Sorry ani itoo nama siif iddoon qabutee sin kabajutee jechuudha amma akkanatti taasifaan dhiisu. Finne miti waan hundumaa waan wajjin qabnu hin qabnu. Mee rakkinumaaniifati yoo hiriyaa taanee rakkinuma dhufu natti mime mee maalumatti sirraa irrata. Sitti tola. Maaf natti Wanta tola. dabarsinam tokko waanta yaaddu hin qabu. Ani koo kunan maal dabarsinaniifati qoy. Dubbadhu qoy no dubbadhu dhugaa waaqa dubbadhu maal Waan aniifan. keessa kee jiru abbiinis amma itti madduuti. Ani waanuma dabarsineedha waan wallaalchisaa jiru dhugaa waaqa lafa. Aniifati wanni dabarsinee hiriyaa akka hin taane nu godhu maalidha qoy. Maalidha wanti yaadattee hiriyyummaa keenya akka ittiin fufnisne godhu maalidha qoy. Sorry ifama guddaan haa itoo baatinatti tola. Maali abbi akkasin jedhamu keessummaa lamini mana dhufte miti waan dhufteef dubbattee sitti himtee. Ani ko amma ko waanduma ati fayyima odeessine too beektu akkamti akkas odeessa beekta miti waanduma beektaa qoy nama mana kee dhufe bayina beektaa waanduma beeka. maali akkas hojii kee dhaqu hundumtuu. Akkam hojii kee ani si baran ture miti moo si biraan bahee. Horii. Inna nama karaarra deemu nama karaa dhufe mana as geesse itti dhufte eessaa baatee akka isheen dhufte nan argaa nan beeka. Akkamittiin calliseen bira darbeen deemaa reeni mucaa. Dhiisati beekata akkas godhatanii dhiisati hafte. Waan matti dubbattu qabu bakka sitti meera hafteen akkamitti akkas na fide. Appaartaamaa bira ga'ee na arge wal argine gadi ba'aa jira. Na ajaa'ibsi dhugaa na ajaa'ibsiifatee yoo akkatti dhufte. Wal argitan. Atteentu si argisiise mana dhee na gaafateen darbee meeqaffaarra manni abiigoo faannaa nantu si geesse argas geesse dhee walla baase waanuma mucaatti dubbattu tokko iyyuu hin qabdu. Narraa ba'a immoo sirraan baase layyuu mana kanatti nafuu beeki. Kalee waliin nyaanneerra waliin dhugneerra waa hedduu waliin dabarsineerra icciitii waliin qabne dheeni kan inni dhufeetoo hiriyyummaadhaan itti fufnaa. Dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu takkaashee sorry dhiifama naa godhu dhugaa rabbii amma ani haala kanaan sitti dubbachuun barbaadu yoomiyyuu isaana si kenni miti. Amma ani dhaggeeffadhu godhe. amma moo dabaree koo ta'ee si barbaacha dhufnaaneen akkas taatati. Soorti dhaggeeffadhu. Si jaalladhe nan gatii an barbaade si kaffaluu nan danda'a si gadi miti. Wanta wanti waanni ol ka'ee mul'atu wanta tokko hin jiru si gadi miti. ግን wanta ati na gochaa turte
Itoo si ta'e bakka kubu'iitii yaadi miti bakka kubu'iitii yaadi. An bakka nama waan hundumaa jechuudha. Nama keessa darbee immoo dhiira. Eeganii jiru. Wanta godhu takkaan godhaa isarra yoo darbite nan dhaabbadha. Gatiin sii kaffalu qabu nan sii kaffala. Sii gala miti. Ati dhiira miti ani immoo dubartiidhaan dubarri kabaja qabdii beeki. Si barbaachan biyya sanii ta'ee dhufe. Yoo xiqqaate yoo kabaja naaf qabaatte haala kanaan iyyuu natti naasoftu iyyuu isa darbe san laalte jechaadha. Sooritti dhaggeeffadhu. Namni akka kootti kabaja jira si. Miti akkuma mana kabajaa jirtu kan namni akka kootti iddoo sii laatee jira. Isuma lama akka inni dhufu kan na gochaa jiru saam akka inni si barbaade kan na godhee saam. Taatee waan ati naaf taatee bakka tiriitii waan ati naaf gochaa turte isaadha bakka kan sammuu koo keessaa baduu hin dandeenye sii gala miti. Miti siin namuma guyyaa muraasaaf wal beeku wayii akkasitti jireenya koo keessaa battalumatti baasuu hin danda'u bakka. Ani koo wanta hundumaa xumuree sii gala miti wanti hundumtuu dhaabbachuu qaba jedhee wanta dhaabamuu qabu dhaabee dhiiseen jireenya mataa koo jiraachaa jira. Sii gala miti akka namummaatti immoo wanta si jaalladhu yoomuu taanaan gati sii kaffaluu qabu nan siif kaffala. Namummaa oromummaa wal beeknaa jechuudha qaamaatiin. Yaa ji'a lamaan tokko akkas ji'a tokko naamni akkas waan baay'ee wajjin dabarsineerra argineerra waan hundumaa. Sii galamti wajjin turreerra wajjin waan baay'ee dabarsine yaa gooneerra. Sii galamti din wanta ati gochaa jirtu soorii jechuun waanuma baay'ee nama aasudha. Sii galamti anaan ekkoo dura ani ekkoo atama tiriitii fatti siqee ምናምን uummata biratti aadaa tiriitiidhaati natti siqee ምናምን namni uummata tiriitii na gochuu natti siqee naannoo kunuunsuuf ijaananii dhukkubsadhii tureef ምናምን ati akkasitti waan neetti miti uummanni akkasitti si beeka siitiin anoo asiiti nati tiriitiif natti siqee bira soolan faana wal loltanii turtan yaa iddoo wal xararamtan immoo ani tiriitiif natti siqee itoo soolan faana araaramuu baattanii ani nafaanuma jirta jechuudha. Sii gala miti. Ani immoo hiriyyummaa siiqe kamiinan si amanasi. Maachuudha kamii anaan amanuu hin dandeechuuti maachuudha. Soorii akka bakka kee buusiiti yaadime wanta gochaa jirtu. Tole ishee ati bakka koo bu'ime. Isa hafteen dhufee si faana waan ni jedhee wal faana odeessitan miti. Isa miti. Sii gala miti. Isa ma hafteen Ana haftee faana jechuudha. Asa geeffu si faanas taanaan jechuudha. Sittani mal hiriyyaa kudha wajjin waan hundumaa dabarsineerra bu'aa baay'ee miti. Sittani maaftee atumti mataamti jechuudha. Caafii irra geera dhugaa Yesuusii. Wayii sooretti natti kaasin jedhee guyyaa meeqa sitti bari. Waa'ee kee waan natti kaasin qabu gurbaarraa ani koo waa'ee keetti kaasin. Waanuma si mari'attanitti dhuftan wanta oskaamana gadi baate maan nama turte miti nafaana gadi baate isheen dhuftee naan dhufte. Baay'ee mana dhibda. Ani gajjallaa dhumattanii sargee. Waanuma gajjallaatti argiteen qabdu na dhaggeeffadhu dhufte. Ati maqaa waan sammuun kee yaade na eegaa turte ati na eegaa turte fakkaata si galee akkas fakkaata bakka. Si dawwalamnaa miti kan baateti. Si dawwalamne silkii keessa. Silkii kan naa dawwalame kan sheedhaale kan nama biraan naa dawwalame yeroon dubbadhu nageessu. Ani waa biraa bituuf suuqii deemaan jala suuqii ton deemuun itti bahee karaa irratti nan argee dubbiseen fideen dhufe nama mana kee dhufe immoo ati deemi narraa jechuun qabdu. Ani isheefis na yaada siifis na yaada ati wanta keessa kee jiru itti dubbadhuuti atis kan keessa kee jiru dubbadhaati lamaan keessan wanta jiru akka furamuun barbaada maleeni. Qoy dhaggeeffadhooti na dhaggeeffadhu wanta ni jedhu har'a akka siistarii mana hin jirre beekta miti akka siistarii mana hin jirre isheen maatti beekte ta'a dhufte mana karaa bichaa natti miti. Yaaduma walirra buusee malee waan mucaa. Yaaduma walirra wanta buusuun qabu. Carraama walitti fide malee abbiyaanii akka. Sooree amma dhaggeeffadhu nuusi wajjin ta'uus hin dandeenyu waa tokko wajjin gochuu hin dandeenyu hojii mataa kee qofii kee hojjedhadhu. Sooshaal miidiyaa irra kan hojjetu immoo abbii goo qofaa miti namoonni na caala hojjetan ijoolleen baay'een jiru isaan faana hojjedhu wanta wajjin dabarsan immoo namni kanaa ol jireenya isaa keessatti. Ani dhimma sooshaal miidiyaa hojjechuuf miti kan inni si bira dhufe sooshaal miidiyaa abbaa fedheen afaan hojjetan natu fedhii hin qabne malee sii gala miti. Inni as na fidee bakka waliin nyaanne irraa waliin dhugne irraa wal beekna citii walii beekna waa hunda walii beekna dha bakka. Guyyaa miti ji'a ammasii guyyaa lama waliin dabarsuuni. Ani gaafa si biraa gaafa sana natti himte gaafa si biraa sokke anaaf rabbii qofaatu of beeka. Qoy ani maal gochuun qaba bakka koo bu'ineeshi maal gochuun qabayyan takkittumaan ishii si filadhee osoo manaa gadi ba'ee jiraate akkaataa kamiin jiraanna iyyuu aneefati akkamitti jiraannan otoo maatii maal nafaan jiraattaa mati naati akkuma soolan filatteen maatii kee kun fedhii makeedha wanta nama kolfisiisu waan tokko hin qabu hojii ati gooteedha kun. Ani waan mani isa filadhe tokko iyyuu hin qabu jalqabumayyuu si gala miti bakka iddoo koo dambuunneeti ati na hubachuudhuma hin dandeessu. Wayii hubachuu dhiisu miti ofii kee filattan soolan sobdee gara caalu ani akka yaada kootti sitti obboleessa bilisummaa faana yaa walloollee irraa nan jaallatu ignoor na godheera yaa sun wanta sirriidha gin maatii kee caalaa ammatti of atumtiyyuu filatteetta soolanii waan dhugaa jiru.
Filadheera dheesti meeraan. Bakka amma. Wayitaan Isa faana filadhu jirtamti moo argitu hamaasa taate? ani filannee naam jette hamaasa hin odeessin. Ani waa tokko sitti. Wal faana jirtu miti ree filatteettamti filadheera jedhe waan hin qabu kun. Kana booda na faana jiraatta otoo hin taane soolan faana jiraatta. Atamma waa'ee dhuma isaa siijjammariin kaasiin barbaachisaa yoomii tamaddoo kanatti sii gala miti. Ani kan hin jechaa jiru hiriyyummaan keenya akkuma duriitti itti haafufu rakkoodhuma maal qaba daraa rabbiiti amma kun. Hammeenyuma maal qabu. Afuramu meeshin taraa waliinaadha dubbadhaati wanti furmaata ta'u haa dhufu malee waa'ee abaluu ekelee achi fagootii barbaaduu osoo hin taane amma kanaa saamaa jiru waa'ee kee fi waa'ee ishee. Sanaan kan hin jechaa jiru. Waa'ee namaa hin kaasina. Atis wanta keessa kee jiru dubbadhu atis lamaan keessaniyyuu sooreenis abbiinis dubbatadhaa keessaa fitadhaati wanta furmaata ta'u immoo irratti dubbannee akka nagaan bu'uun barbaada jechuudha. Waa tokko sitti mali. Wayii namaa kaasuu barbaadeenis miti anas keessatti. Sii gala miti. Nuufsi walirraa fagaachuu maqabu. Kana jala murii baqa. Qabadhu. Sii gala miti. Walirraa fagaachuu qabna walirraa fagaachuu qabna. Sii gala miti. Yoo mana naa gadhiisi naa beektatu immoo siin wanta waan hin qabu. Akkasitti hin hubatiin bannaa. Sii gala miti. Ati dhiisi. Hafti. Maanni dhiisiin abbiin akkasin ta'in kaate bifa tasgabbaatiin ta'e tasgabbaa'ee mi'ate ammallee hubatu. Anarratti koo sooreen waan kun agar dubbachuu qumaaran irratti taphatte. Sii gala miti. Qumaaran irratti taphatte. Inni darbeera baqa hubadhu baqa dhiisi namni immoo walirra darbaa abbii baqa. Jechoota afaan kee Namni hin keessaa balleessaa. ba'anii tilmaame dubbachuudhaan. Hin balleessaa namni kan hin balleessine hin jiru balleessaa isaarraa immoo hin hubata namni baqa. Amma asii dirasii mana kana dirasii si barbaacha dhufuun hammam akka kabaja siif qabdu hammam akka hiriyyummaa kee barbaaddu hammam akka nu jaallattu siif ibsuuf jetteetu akkasitiin dhuftee qabdi. Ibsee baqaati kanaafuu ishee hubadhu. Na dhaggeeffadhu. Ani wayii sooree matti yaaduu qabu taayimitti yaaduu qabu wayii ishee dhiiseera sii gala miti wayii oom tokko waan ta'e yaaduu qabu sii gala akka namummaatti immoo hammeenya isheen barbaadu oom tokko isheen barbaadu sii gala miti wayii ishee keessaa beera wayii ishee yaadaa hin jiru dhugaa rabbi guyyaa meeqan iddoon bakka na beektatis sii gala miti wayii ishee dhiiseera wayii ishee yaadaa hin jiru wayii kaa dhiistu wayii isheen dhiistu bakka wanta hundumaa akka walii dhiisneerra sii gala miti si jamar nuuf sooree bilbilaatiin bulookuu ani bulook ishee godheera karaan hundumaa immatti wal geenya wal faana haasuu hin qabu sii gala miti na kanaaf haa dhaabbatu sumata gaa bakka sun baqqaatis hiriyyummaa kosaatu hunduma isaa dhiisii haa dhaabbatu hiriyyummaa wal faana qabni hin jiru inni sun darbeera wanti darbe bakka hiriyyaan tokko gaafa darbu hiriyyaa tokko tuqu wanta kan biraan qabu haa dhaabbatu. Ani mun danda'u yaaleera kanarra bakka namaan godhu tokko yoo qabe dhugaa waaqa jechuun akkasitti hubatta jedhee too yaadne si jammada. Abbii bannaa taate waa tokko goona baqa maal abbii xiqqooma sin marartu abbii yaadii fi baqa maanne. Mana dhufte mana amma manatti barbaacha kee dhufte amma asitti ko siin barbaacha dhufte malee mucaan kun waan biraa waan barbaaddu hin qabdu. Anillee kanuma gaddeefiinidha kaniin ani ishee qabee gara manaatti fidee dhufe. Kun boo'icha namni hin qabu. Sisteemti wanta ta'u ta'eera bakka wanti uumamaa jiru kun boo'icha siin qabu. Ani dubartii ta'e ajab mana kee dhufee akkas jijjiiramta siif jedhee ni barachuu ba'ee kan inni as dhufe mana hin beekne yaafadhe. Hagas mara nama walii ajjeesne ni fati. Wanni ta'uu qabu tokko yoo ta'uu qabaate hin ta'uu taanaan immoo haja ta'uu hin qabneef ta'e bakka. Sorry, ifama guddaa naa qoyi. Si wajji wal faana ta'uun baay'ee ulfaataadha. Waa tokko. Sii galee miti. Kun boo'ichas manaafni siin barbaadu. Sii galee miti. Bifa akkasiitiin hin hubatiin furmaata ta'uu qaba bakka malee maali amma kana yoo akkas taatu siifitti yeroo si barbaacha dhufte as teessi akkasitti yeroo boossu asti keessumti kee maal si jedha uf dhaggeeffadhume ufuma kee si barbaacha dhufteetudha kan isheen himimmaan ishee buusta bu'aa jirtu kanaafuu wanta furmaata ta'u bakka dhufu bakka afuramu bakka rakkoo hin jiru manni akkasitti callistee ati jalaatii dhaggeeffachuun yeroo isheen akkas taatu eessaa baatee si barbaacha dhufuun ishee si kabajuu ishee amma akkasi jaallattu ibsiti malee waa biraaf miti kan isheen intineettee dhuftee akkasi himimmaan ishee buustee sitti bu'aa jirtu jechuudha. Kanaafiyyuu haa furamu rakkoo hin jiru furamuu qaba bakka furmaata ta'uu qaba. Kanaafiyyuu abbii piliis abbii adaraan siin jala bakka haa furamu rakkoo hin jiru kun akkasitti yeroo isheen boossu maarsaa sitti tola sitti
Maal saadha maaltu sitti tole naan dhaggeeffatta akkasitti maal saadha ilaalta amma maaltu wanti namatti tolu tokko jira. Obboleettiin keenya otoo akkas taate obboleettiin koo obboleettiin kee otoo akkas taate. Akkam maaltu dhufasti abbi yaadi. Ani bichaan waan ulfaatu ta'a jira. Isheenis akkuma kee taraa ishee akka isheen miidhamtu barbaadde ta'a. Ijaaba barbaadde moo maalidha kun? Isaa ijaaba aarta fakkaata. Dhiisi bakka kanaafiyyuu faa furamu. Na dhagahi bakka biyyaansa ana faana jiraatamini bakka naatiin na dhagahi bakka. Wanta gochuu barbaadu godheera. Boo'icha manaan hin barbaadu soori kun. Waan jechuun hin barbaadu kun. Mani bakka amaniiti fudhu kan of amansiisi. Anis amanee fudhe. Wanta tina gootin duma amanee fudhe. Sii gadi miti. Kanaaf sirraa fagaadheera. Walirraa fagaachuu qabna jechuudha. Sumatu jedhe sumatu barbaade afaan keetiin dubbattee maatiin keessii filataniiru. Sokee waan ta'u qabu ta'eera waan ta'eef waan biraa hin barbaadu. Sii gadi miti. Amma kanatti waan anis nama atis nama wanti bultuu jedha maal beektaa? Durbaa fi dhiirri tokko gaafa 50 ta'uu qaba beektaa? Jaalalli gidduu karaa koo 50 karaa 50 ta'uu qaba. ግን kan koo 100 ta'eeti kan ishee 50 ta'e kan koo. Diigaleen wal caala. Ammoo dura koo situ kan keetu dhibbamini situ barbaacha dhaqaa ture. Amma akka jechuun anillee siif jedhee maal gatii ammamee akkan kaffale si faana hidhame si faana darbatame waan hin taane hin jiru mini. Taraa koo amma naannaa dhagahi bakka anaaf jedhiima ishee hubadhu bakka jechuun amma immoo isheetu taraa ishee si barbaacha dhufe miti bakka amma wal qixxaateera bakka akka ati jettus akka ati barbaaddu sii ta'eera bakka. Kanaafiyyuu kanaa booddee amma ishee hubachuu qabda. Si hubattee tiriitti godhee waan isheen siin taane jira siin hubanne isheen maatii ishee irra darbitee ammatti tasgabbooftee ammatti dhukkuba kee sirraa dhukkubni kee sirraa galee waan isaa godhee akkati kaastu barbaadu dhimmi amma dhimma jaalala amtii beeki garuu bakka si faanuma gargar ba'ee akkas jechuun akka nama noormalii waliin beeknee wayii si faana ta'uu hin danda'udha si gala miti. Hubachuu maaf akka dadhabde duwwaadha kan naa galuu dide moo ani akkuma walirraa fagaannu waan hin barbaade. Waan isaa. Waata akkasitti fakkaatu si dandeessisa. Sumaatiin iyyuu otoo amma isheen sirraa fagaattee haftee sumaatiin iyyuu jechuun nagaa siilachuu danda'a yeroof nagaa siilachuu danda'a. Naa hime si dandeessisa osoo nama osoo si gadi ba'ee balaa namti konkolaataa wayii nama mudate maal goota? Maal jetta guyyicha? Waan akkasii miti maaluma goota dhaqoy. Osoo akkasitti hagan mimmaan buusee boo'ee waa kana siin jedhu. Gadi ba'eetuma konkolaataa nuti wayii osoo na dhahee maaluma gootama. Waan akkasii naaf. Osuma edanuma kana immoo du'ee bule immoo maal goota? Gaafichi immoo maal ta'a osoo sooreedhaan dhiibama jedhee ni jiraadhee maal ta'a tolee osoo jiree jiraadhee jettee gaabbuudhaaf miti garuu kunoo caarraan sun amma jiraa beeki. Osoo wanti kun hundi hin ta'iniin dura caarraa sana amma goosisitti maan jira bakka. Garuu bakka. Isi bakka abbiin ati bakka hubadhu amma dandeessittis yaada kee sirreeffadhu yaada kee maaltu ta'aa jira. Waan akka haftee wanti beektamii ta'een waa ishee yaadaan jiru dhiiseera. Ati bakka koo buutee osoo ilaaltee natti tola. An maatiin qaba maatii biratti an guddadhe bakka. Isaan waan jedhan bira darbeetoo hin beekun. Sii gala miti ammas sanuma waan na dhibee jiru maatti beektati. Waan inni keessa jiru maatti beektati qoy. Waan beektu qabda anatti murteessuu malee. Ani fati re'aa ta'uu keenya immoo maaltu akka ani boon beeksisuu hubachuu man dadhabe bakka. Moo as dirasii dhufee si kadhachuu koodha amma kan sitti hintinii ta'e. Abbi bakka adara abbi maanni bakka dhiisi bakka ati wanta hundumaa irra darbimeeti hubadhuufi bakka hubadhuufiiti amma asirratti deemameera isheenis atis deemteetta deemneera anillee itti gaddeen ture bakka baay'ee itti aareera waan isheen dura gooteerra amma moo bakka isheenis miidhamuu hin qabdu bakka miidhama maalii keessa akka darbite ofii kee maal akka ta'aafi turte hammam akkati ta'aa turte anas si faana jira maal akkan si faana dabarses anatu beeka kanaafiyyuu amma immoo bakka isheen dhuftee kabaja keef achii baate miidhameera beeki isan laayee bira taa'ee kolfee taphattu kan istiin fakkaate miidhama koo akka namni naa baruun barbaadu namni bakka gadaantummaa keetii kanan gaafati gadditee dhawaan akkasii qasii arguu kan fedhu malee gaafati kolfa kee barbaada sanaaf kan keessa koo dhoksan malee gammachuu argadhee miti kan akkasitti taa'ee bira taa'eetu dubbadhu siiga namichi sitti garuu bakka suma duwwaatu miidhamaadha suma duwwaatu gaddee suma duwwaatu koondishiniin taane keessa jira akkasitti kanatu bakka
Miira kee malee miira namaa hubachuu hin barbaaddu sun. Sooretti dhiifama manaa godheeti amma taa'imii ta'etti walirraa fagaanna. Amma taa'imii ta'etti. Bakka walirraa fagaanna yaa. Amma taa'imii ta'etti walirraa fagaanna bakka. Sigalee ta'e. Anta naati ishoo viidiyoo እየቀረጽን ሂድ አንተ እስከሆነ ታይም በቃ ጅረምቲ ታይም ታመተይት ወለራ ፈጋና እስኪ አንስ ዋና አስተካክሉ ይባል ቀባዳ በቃ ፈናሪች ወለራ ፈጋት ይላል ቱሬ እኮ ወልሚዱታ በቃ ወልቱ አንቺ ግን ወልሚዱታ ቱሬ አቢ ቱሬ አማኮ ሼኒ ኮ ሲግዴ አቲስ አንስ ኮ ሲጌ አፍቲ በቃ ሌላ እንት ወልሚዱታ አለ በቃ ዋን ከምብራዋን እንት amma gaarii gochaa argite bakka soorii xumureera maan wanta kan biraan hin jiru hinga sige sirriitti akkanarra waan an godhe tokkoyyuu hin qabu beeku jechuun waanuman siin jedhu hin qabu kana booda akka feeti akkasitti tollee hammeenya kee arguus dhaga'uus hin barbaadu. Karaati deemtuun rabbi siif haa saaqu akkamsiin jedhu bakka waanuma gaarii kee duwwaan barbaadan hammeenya kee barbaadu yeroo gaarii. Ija kee ilaale ati deemuuf kana waan maluu wallaahi. Iski faana bayyina bannaati qofshi bakka baay'ee bayyiti baan bakka taaksii naa qabu deemtee. Hana bayi bakka bannaati. Suuraan kee nan dubbisu kanaan yaadu waa'ee kee gachiisuu hirribni jiru. Enggak, enggak, amma na gargaaru qabdu na gargaartee ta'e bakka diskooyi ati tasgabbaa'e amma kana obsitee obsa kana tasgabbaa'eera dhuga amma kana obseen taa'eera dhibeeki. Kanaafiyyuu qooyi dhumarratti amma kana obsitee kaatee kana obsuu dadhabda na dhaggeeffadhu. Bakka gaheera haftee dhiisii na gahee dhuga ajam mana isaa dirasii dhufee fi akkas ta'e miti rakkoon qabu akkuma fedha isaa ta'uuf bakka firiyyummaanis hin jiru wanti waliin dabarsine tokkoyyuu hin jiru. Kabaja maal inni bakka hundumtuu soba dhabsii gala miti inni sooretti jaalladhe maal jedhee inni haasaa ture suniyyuu sobadha isaan immoo har'a mirkaneeffadhe sii gala miti. Inni koo gaddee miira aarii keessa galeetudha malee akkasitti yaadee miti amma makkanni. Ani miiraan qabu miti an miiraan qabu. Adaraaseen atis innis karaa ani koo lamaan keessan gidduutti gubadhe kanaafiyyuu atis taragaagge obsi barbaachisaadha amma kana obsite. Baay'ee guddaa tokko siin galateeffadha. Ammayyuu taanaan immoo iddoo sadarkaa amma kanarra geesse ishee kana obsuu dadhabda. Kanaaf tasgabbaa'uu dadhabdaati. Obsi bakka kan hundumayyuu obsitee keessa bahudha lakka. Baay'een obsee. Wanti hundumtuu hiriyyummaan jaalalaas hiriyyummaan gara biraas obsa guddaa gaafatan. Takkaatti wanti ta'u hin jiru. Obsaan wanta hundumaa bakka irra darbuudha. Yoo obsite malee immoo akkasitti nama. Wanta ta'e tokko argachuun qal'aalimatti hin ulfaata. Salphaatti argachuu hin dandeessu. Kanaafiyyuu obsi bakkaati. Maaloo obsi. Ati koo obsituudha hundumaa danda'u. Galatoomii bakka ati waan na gargaaruu qabdu hunda isaa na gargaartee itti na cinaa turtee ulfaadhu bakka kabaja argadhu. Amma garuu deemuun qaba. Kanarraa as turu iyyuu hin barbaadu. Sii gala miti. Ani immoo bakka akkasitti yerootti deemtu koo bifa akkasiitti yerootti deemtu koo anaan illee na gaddisiisa. Hin taane kaa bakka akka nuti barbaadnu hin taane akkasi kan ta'uu qabu. Kana waaqayyoodha kan murteesse haja ta'e koo anuma gaddisiisu tokko iyyuu hin qabu. Darbee siin bilbilaa wal arginarreedha. Maamaraafuu garuu galatoomii.